Hashama harka kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya turtii guyyaa 2-3 booda barnoota tokkoon isinii qabadhee deebi'ee jira. Barnootichis maali? Warra jiru masmara yookaan sim kaardii si'eelaa badee lakkoofsa nama gargaraatiin si'eelaa badee turtii waggaa 2-3 booda akkamitti lakkoofsa inni qabatee bade hunda akkamitti argachuu dandeenya kan jiruun isinii qabadhee dhufe na waliin tura. Egaa walitti deebinee jira kunnooti maantana kunnooti chiroomeetti keessa galuudhaan akkanatti nuu fida liinkii iddoo kana ittiin dhuftan viidiyoo kiyya jala al tokkoof barreeffama viidiyoo irra al tokkoof innaa tuutan salphumatti akkanatti isiniif baase erganni akkanatti isiniif baase kunnooti gama kanatti liinkii as tuqaa seenaa kan jiru kanarratti al tokkoof innaa tuutan salphumatti gama an jiru sanitti isin dhiyeessan isinin jaa meena waliin laala gama kanatti salphumatti liinkii san isin erga liinkii irratti tuutee booda yoo gama kanaa si fiduu baate loogiin godhii yookaan kireet godhii feesbuuk siin jedhe loogiin godhii yoo inni siin jedhe feesbuuk gaafa san sim kaardii bade saniin fayyadamaa turte san irratti loogiin godhiiti seeniin iddoo kana dhufuudha. Erga seenteeni booda salphatti iddoo kana si fida. feesbuuk gaafa san sim kaardii bade san irratti fayyadamaa turte saniin loogiin godhiiti seeni maaliif jennaan lakkoofsi kun hundi feesbuuk san irratti maxxanfamee jira waan ta'eef. Kanaaf weebsaayitii kana erga seentanii booda wanni isin godhuu qabdan kunnooti akkanatti inni kenni asiin lakkoofsa nama sanii isinii baase gama kanatti ammoo maqaa nama sanii yeroo inni isinii baasu gama kanatti lakkoofsa nama kanaa kunno amma aanaa kan jiru kan durarra jiru kanarratti haa filadhu innaa kanarratti al tokkoof yeroo kilik gootan salphumatti yeroo irratti tuutan gama kanaa isin fida innis gama kanaattis lakkoofsa nama sanii guututti kan isin fidu amma isinis irraa koppii gootanii yookaan afaan irra qabattanii bahuu qofa. Egaa daawwattoota barnoonni keenya kan guyyaa irraa kan bareeda jeetu yaada hanqaa viidiyoo biraatiin walitti deemuutti nagaa naaf turaa isin jaalata isin ta'u viidiyoo kana laayik sheer godhaadhaan isin